የትምህርት አጀማመርና በትምህርት ላይ ያጋጠሙ ያሉ ችግሮችን መፈታት አለባቸው የሚል ምክር ቤቱ የራሱ ሞሽን አቅርቦ ነበር። አያይዘን የዛም ሞሽን አፈጻጸም ያመጡ ውጤቶች ምንድናቸው የሚለውን የምናይበት ነው የሚሆነው። ማኒ መሬናኖ አማራ ያይድሌ ኩለቶኮፋ በሮጂ ሸነፋ መርሳጀፋ ጌጌሱ የገሌራ አፈያይን መነ መሪቻ ፋንቱ ተስፋዬ ከጀደኒቲ ያይቺ ጉዮተ ለማፍ ከንቱሩ ዮተው ጉዮተ ከነ ኬሰቲ ያለ ጀልቀቢ በርኖታ ፊ ሆጂወን አንጋ አማቲ ሆጀተመን ረኮሌ ሙደተኒ ፊ ዲሞተ ገራገራ ያይቻን ያተን irratti mari'atamaa jiraachuu ibsaniiru. Ijaarsi nageenya naannichaa keessatti mul'achaa jiru itti fufuu qaba. Guddinni waaraa akka biyyaa fi naannichatti galmaa'aa jiru abdii lammiilee kan guddisee fi fayyadamummaa isaanii kan mirkaneessedha jedhaniiru. Pirojektoonni mootummaan eegalaman bu'a qabeessummaan akka raawwatamaniif uummanni itti gaafatamummaa isaa ba'achaa jira jedhaniiru. Naannichatti waliigalteen nageenyaa mootummaa fi hidhattoota gidduutti taasifameen fedhiin nageenyaa uummataa fi naannichaaf abdii kan hore ta'uu kaasanii filannoon biyyaalessaa torbaffaa bilisa haqa qabeessaa fi dimokiraatawaa akka ta'uuf hundi ga'eesaa akka baatu gaafataniiru. Yaa'ichaan labsiiwwan garaagaraa fi muudamoonni kan ragga'an ta'uunis ibsameera. Aanaa Dawwee Arawaatti fooramiin nageenyaa fi hariiroo obbolummaa cimsuu aanota ollaa naannoo Affaar aanaa Dawwee Wadaraagee fi aanaa Argobbaa waliin magaalaa Booraatti adeemsifameera. Bulchaan duree aanaa Dawwee Arawaa obbo Eeleen Maammed Aasaa taasisaniin Dawwee walitti dhufeenya hawaasaa fi obbolummaan ollaa simachuun hariiroo waliinii cimsachuun beekamtuudha jedhaniiru. Bakkeewwan amantaa seena qabeessaa fi walitti dhufeenya obbolummaa baay'ee kan of keessaa qabdu ta'uu ishee fi uummata aanota ollaa waliin walitti dhufeenya cimaa kan qabdu ta'uu ishees kaasaniiru. Kaayyoon marichaa inni guddaan nageenya hawaasaa tiksuun misooma saffisiisuun ejjennoo tokkoon badhaadhina waloon biyya ijaaruuf kan kaayyeeffate ta'uu himaniiru. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne የሶስት ወረዳ አርጎባም አፋሪም ኦሮሞም አንድ ስንሆን ስለሆነ አንድ ላይ ተወያይተን hojii heegumsa biyyee baroota darbanitti hojjetameen ooyiruun isaanii miidhamee ture dandamachuun oomishtummaa isaanii guddisuuf haala mijataa kan uume ta'uu qonnaan bultoonni bulchiinsa magaalaa Baardaar ganda Zanzaliimaa dubbatan. Bulchiinsa magaalaa Baardaaritti warraaqsi hojii eegumsa misooma qabeenya uumamaa ganda Zanzaliimaatti jalqabeera. Qonnaan bultoonni ganda Zanzaliimaa misoomicha irratti hirmaatan akka dubbatanitti hojiin baroota darbanitti eegumsa qabeenya uumamaa irratti hojjennee gatii dadhabbii keenyaa nuuf deebisaa jira jechuun dubbataniiru. Dabaluunis maangoo fi muduraaleen biroo naannoo isaaniitti dhaabaman bu'aa guddaa kan argamsiisaa jiran ta'uu kaasanii kunis hojii eegumsa qabeenya uumamaa barana jalqabame irratti akka hirmaataniif kan isaan kakaase ta'uu eeraniiru. አለግቱ ያለው ማንጎው የተከል ነው በዘበኛ ስለሚጠበቅ እርካኑ ተገድቦ ተፈርፍሮ ማበቅል የነበረው አዝመራ የሚወጣ በቀሎ የሚወጣ ዳጉሳ ምርጣም አሁን itti aantuun biiroo qonnaa naannoo Amaaraa Massaluu Biraanuu hojii eegumsa misooma qabeenya uumamaa jalqabameef deeggarsi kan taasifamuuf ta'uusaa himaniiru. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baardaar Goshuun Daalaamaa hojii eegumsa qabeenya uumamaan gandoota 12 keessatti qulqullinaan kan hojjetaman ta'uu ibsaniiru. Suluullan garaagaraa irratti lafa hektaara 1,500 ol irratti guyyoota 30 itti aananiif hojichi kan hojjetamudha jechuun dubbataniiru. የምርት ብክነትን ለመቀነስ ያው ከአጨዳ ጀምረን እስከ ጎተራ ድረስ ያሉ ስራዎች ላይ ትኩረት አድርገን ነው የምንሰራው። itti fayyadama meeshaa qonnaa ammayyaa adeeffachuudhaan qisaasama oomisha qonnaan bulaa mudatu xiqqeessuuf hojiileen bu'a qabeessi hojjetamaa jiru. Hojii raawwachiisaan ministeera qonnaa Isaayyaas Lammaa tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti bara 2017 bara 2018 waqtii kanatti lafa hektaara miiliyoona 20.5 midhaaniin uwwisuuf karoorri qabamee hojiitti galameera. Hojii misooma qonnaa kanaan lafa hektaara miiliyoona 20.9 midhaaniin uwwisuun danda'ameera jedhaniiru. Hojiin meeshaalee qonnaa fi dhiyeessii galtee qonnaa karaa maakaanaayizeeshinii qonnaatiin oomishtummaa midhaanii guddisuuf hojjetamaa tures lafa hektaara miiliyoona 12 midhaaniin uwwisuu isaa ibsaniiru. Bu'uura karoora lafa midhaan uwwifame irraa oomisha kuntaala miiliyoona 653 walitti qabuun lafa gadi fagoo fi ol ka'aa keessatti hojiin sassaabbii bu'a qabeessa ta'e hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Akka biyyaatti hanga ammaatti midhaan lafa hektaara miiliyoona 14 irraa sassaabamuu eeraniiru. Midhaan sassaabame kuntaala miiliyoona 322 gara manneen kuusaatti galfamuusaas beeksisaniiru. ትራሰሪ ጎን እርገ ዱፌ ባየ ፎይና ቀብና
ቀመዲን ኩኒ ስርት በረና ዋጊሬ ቆርቸሬ ሁንደ ሳቱት ጎኔ ስርት ግኑ ገመቺ ሰራ ታንዱሪ ባየ ፎጂና ቀባ Sonoowwan faayaa albuudaa dabaluun kan oomishan sharafa alaa kan argamsiisanii fi guddisuu kan dandeessisan maashinoonni biyya keessatti kan oomishaman kan albuudota muran laaffisan boca baasan yeroo dhiyootti gara hojiitti akka galan Inistituutiin misooma albuudaa beeksiseera. Roodmaappiin misooma faayaa albuudaa fi ijaarsi teknooloojii dijitaalaa xumuramaa jiraachuu ibsameera. Inistituutichatti hojii raawwachiisaan qorannoo aarteezinaalii fi faaya misooma albuudaa Dr. Geeraa Tacaanaa akka ibsanitti biyyattiin albuudawwan faayaa adda addaa qabaattus hanga ammaatti hanga barbaadamu galii irraa argachuu hin dandeenye. Kanaafis albuuda irratti soonni osoo ittiin dabalamiin gabaa alaaf dhiyaachuusaa hanqinni humna namaa qaroomee fi itti fayyadamni teknooloojii gadaanaa ta'uu akka sababaatti kaasaniiru. Dabalataanis rakkoolee faayinaansii fi bu'uuraalee misoomaa waldaalee oomishtoota albuudaa saayinsii qulqullinaa fi gatii sibiilotaa gatii qabeeyyii murteessaa ta'uu danda'u kan ta'e ji'oomooloojii irratti hubannoo dhabuun rakkoon biroon immoo kontoroobaandiin babal'achuu ta'uu ibsaniiru. Rakkoolee kana furuufis hojiiwwan hedduun hojjetamaa jiraachuu ibsuun Inistituutichi Yuunivarsiitii Walloo waliin qindoominaan hojjechaa akka jiru akka fakkeenyaatti kaasaniiru. በፕሮጀክት ከወሎ ዩኒቨርሲቲ ጋር በጋራ እየሰራን እንገኛለን። እነዚህ እሴት ለመጨመር የሚያገለግሉ ማሽነሪዎችን ከውጪ ነው የምናስገባቸው።